Manni murtii olaanaa magaalaa Adaamaa himatamtoota miseensa raayyaa ittisa biyyaa ta'an yakka ajjeechaa cimaa miseensota poolisii irratti raawwatan hidhaa cimaa umurii guutuu haga waggaa 9 fi maallaqaatiin adabee jiraachuun himame. Magaalaa Adaamaa kutaa magaalaa Daabeetti yakka ajjeechaa ammeenyummaan guutame miseensonni raayyaa ittisa biyyaa poolisoota magaalaa Adaamaa irratti raawwatan uummata magaalichaa rifaasisuun taatee gaddisiisaa ta'ee darbe. Himatamtoonni miseensa raayyaa ittisa biyyaa ta'an himatamaa tokkoffaa itti aanaa ajajaa 10 Yoonaas Tasfaayee Gadaa, himatamaa lammaffaa ajajaa 10 Abbuuta Shoomaa Gadaa, himatamaa sadaffaan Ubaalem Tasfaayee Ayyalaa fi himatamaa arfaffaan Nugusuu Tasfaayee Ayyalaa jedhaman gaafa guyyaa 8/2017 magaalaa Adaamaa kutaa magaalaa Daabee iddoo giddugala gabaa Taaddasaa Dabalee jedhamee waamamutti galgala keessaa sa'aatii 2 walakkaa yoo ta'u miseensota poolisii kan ta'an miidhamaa tokkoffaa Inspekteer Areeroo Biqqaa, lammaffaa miidhamaa Saajin Tashoomaa Bayyanaa fi konkolaachisaa baajaajii miidhamaa sadaffaa Daani'el Dirribaa irratti itti yaadanii ajjechaa cimaa meeshaa waraanaa kilaashiin itti deddeebisanii yeroo 14 qaama isaaniitti dhukaasuudhaan ajjeesu abbaa alangaa magaalaa Adaamaatiin himanni irratti dhiyaate. Himatamtoonni tokkoffaa fi lammaffaan miseensa raayyaa ittisa biyyaa ta'an himatamaa lammaffaa fi sadaffaa haala mijeessuun odeeffannoon gargaaruudhaan yakka ajjechaa cimaa gareedhaan ta'anii raawwachuu isaanii akkasumas meeshaa waraanaa seeraan alaa mana isaanii keessatti kuusanii argamuu fi hawaasa shororkeessuun himanni 3 abbaa alangaatiin irratti dhiyaatee jira. Himatamtoonni kun ragaa ittisaa dhiyeeffachuu dhabuun yakka ajjechaa suukanneessaa kana ta'ee jedhaniitti yaaduudhaan miseensota poolisii olaantummaa seeraa kabachiisuuf socho'aa turan irratti raawwatamu dhaddacha irratti ibsamee jira. Abbaan alangaa falmii yakka ajjechaa ammeenyummaa suukanneessaa miseensota poolisii 2 fi konkolaachisaa baajaajii tokko irratti gareedhaan ta'anii waan raawwatanii fi akkasumas magaalaa keessatti hawaasa shororkeessuun waan jeeqaniif sadarkaa gulantaa tokkoffaan adabbiin himatamaa tokkoffaa fi lammaffaa du'aanii fi sadaffaa fi arfaffaan umurii guutuun akka itti murtaa'u gaafata. Abukaattoon himatamtoota kanaaf dhaabbatee falmaa tures himatamtoonni kun yakka rikeerdii kan hin qabne maatii kan bulchan ta'uu hubachuudhaan adabbiin akka salphatuuf gaafate. Manni murtiis galmee qorachuun ragaa bitaaf mirgaa dhiyaateef seera yakkaa keeyyata 539 muraa 1A fi caabaye bu'uura taasifachuudhaan fakkaattota isaanii fi biroo barsiisuu danda'u dhaddachaa guyyaa 9 2017 ooleen himatamaa tokkoffaa fi lammaffaa umurii guutuun yoo adabu himatamaa sadaffaa hidhaa waggaa 10 fi himatamaa arfaffaa hidhaa waggaa 9 fi maallaqa qarshii 20,000 adabee jira. Maatiin miidhamtootaa dhaddacha murtii kenname irratti argaman raadiyoo Adaamaa Broadcast Serviceef yaada kennaniin akka jedhanitti miseensonni poolisii yakkamtoota kana to'achuun seeratti dhiyeessuu isaanii galateeffachuudhaan murtii umurii guutuu fi himatamtoota sadaffaa fi arfaffaa waggaa 10 fi waggaa 9 itti murtaa'uu isaatti akka ittiin quufne ibsanii jiru. Gabaasni kan Adaamaa Broadcasting Serviceeti. Hooggantoonni waraanaa Iraan 3 haleellaa Israa'eliin ajjeefaman jedhaman ayyaana injifannoo Iraan irratti guyyaa har'aa kana mul'atanii jiru. Israa'el waxabajjii 13 irraa eegalee jeneraalota Iraan ajjeesuu ishee kan beeksifte yoo ta'u, hooggantoonni waraanaa Iraan 3 guyyaa kaleessaa yeroo Iraan ayyaana injifannoo ishee kabajju uummata waliin kabajaniiru jechuudhaan maddeen kunneen gabaasanii jiru. Isaan keessaa tokko ajajaan raayyaa Qudsii Korporeeshinii eegdota warraaqsa Islaamaa Birgaadeer Jeneraal Ismaa'il Qaanii gammachuudhaan ayyaana kana kabajuu isaanii miidiyaaleen biyya keessaa Iraaq gabaasanii jiru. Viidiyoon tajaajilli oduu Iraan taasisaniin maxxanse namoota saganticha irratti walitti qabaman keessaa Qaaniin akka argamu agarsiisee jira. Ejensichi X irratti Komaander Qaaniin guyyaa injifannoo har'aa Teheraan keessatti kabajame irratti argamu jechuudhaan dubbatee jira. Jalqaba ji'a kana gaazexaan New York Times akka gabaasetti Qaaniin hooggantoota waraanaa Iraan olaanoo haleellaa Israa'eliin ajjeefaman keessaa tokko ta'uu ibsee jira. Haaluma wal fakkaatuun yeroo sanatti ministeerri ittisaaf ajajaa humna qilleensaa kan turan Birgaadeer Jeneraal Aziz Naasir Zaaded jalqaba ji'a waxabajjii keessa haleellaa qilleensaa ministeera ittisaa irratti raawwatameen ajjeefamaniiru kan jedhame yoo ta'u, garuu ammallee lubbuun jiraachuu fi aangoorra jiraachuu isaanii dhaabbati oduu Taasniim gabaasee jira. Gorsaa olaanaan Ayatollah Ali Khamenei fi hoogganaa nageenyaa kan ta'an Admiiraal Ali Shamkhani namoota haleellaa qilleensaa Israa'el waxabajjii 13 2025 raawwateen ajjeefamuun isaanii gabaafame keessaa tokko turan. Admiiraal Ali Shamkhani sirna injifannoo
naannoo kanarratti argamuudhaan injifannoo kana kabajuu isaanii dhaabbileen oduu Iraan gabaasanii jiru. Labsii waraana dhaabuu kana hordofee Tiraamp waliigaltee nagaa Iraanii fi Israa'el keessatti qooda qabaniin badhaasa Noobeelii nageenyaaf kaadhimamanii jiru. Tiraamp xalayaa kaadhimamuu isaanii fuula Tiwiitarii isaanii irratti maxxansanii jiru. Tiraamp har'aa ibsa gaazexeessotaaf laataniin Iraan osoo niwukilaarri jaraan barbadoofne ta'ee waliigalteen fudhattuu jedhan. Tiraamp irra deddeebiin aleellaan Ameerikaan buufataalee niwukilaaraa Iraan irratti raawwatte aleellaa hamaa ture jechuudhaan hanga isaan waan godhan waldhaadanitti isaan geessee jedhan. Oduu biraatiin ammoo Israa'el loltoonni 7 Gaazaatti jala ajjeefamuu guyyaadhaa kana beeksiftee jirti. Humni waraanaa Israa'el akka beeksisetti loltoonni biyyattii 7 kaleessa kibba Gaazaa kan Yuunisitti du'an. Miidiyaaleen Israa'el Haaretz humna waraanaa biyyattii wabeeffachuun akka gabaasetti loltoonni hammi kun guyyaa tokkotti kan jala ajjeefaman dho'iinsi boombii mudateeni. Iraan guyyoottan 12 darbanitti namoota 700 ol Israa'el waliin hariiroo uumuun hojjechaa jiru jechuun shakkite hidhuu RT'n gabaasee jira. Dabalataanis guyyaa har'aa namoonni 3 Israa'eliif osoo basaasanii argamaniiru jechuudhaan ajjeefamuun gabaafamee jira. Oduu biraan buufanni niwukilaaraa Iraan Fordoon haleellaa boombii Ameerikaan guutummaatti barbadaa'u pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp dubbatanii jiru. Iraan gama isheen buufata niwukilaaraa kanarratti miidhaa nagana jedhamu kan hin geenye ta'uu ibsitee jirti. Israa'el dhimmicha irratti ragaalee walitti qabuu kan ibsan Doonaald Tiraamp buufataaleen niwukilaaraa Iraan Ameerikaan haleelaman guutummaatti barbadaa'uun mirkanaa'eera jedhan. Iraan sagantaa niwukilaaraa irra deebiin kan eegaltu yoo ta'e Ameerikaan tarkaanfii akka fudhattu hubachiisanii jiru. Gabaasni kan BBC fi Aljeeziraati.